Harka fuun ashamaa kabajamtoota daawwattoota TV mo'aa bakka jirtan hundumatti nageenyi keenya jaalalaatiif kabajaa isin bira haa ga'uuti. Egaa dabareen kan qophii gola seenaati. Qophii gola seenaa kennaan immoo namootaan seenaa biyya isaaniitiifis ta'e addunyaaf hojjetanii darbanii kan isin biraan geenyudha. Qophii gola seenaa keenyadhaatiin immoo nama waraana Adawaa irratti loltoota Itoophiyaatiifis ta'e mataa Itoophiyaa ol qabachiisee Afrikaanotaaf immoo gaanfa mo'ichaa nama ta'e waa'ee Gabayyoo Gurmuu kan isin biraan geenyudha. Qophicha gola seenaa qopheessuun immoo akka isin waliin turu Anna Boonsaa Bazaabbiiti. Aga xumura qophii kennaatti immoo nu faana ta'an affeerraa kennaa jaalalaati. Fiixaawaraari Gabayyoon waraana Adawaa duras ta'e Adawaa irratti goota akkam cimaa akka ture hubachuuf kitaabota seenaa gara gaggalchuun dirqama ta'a. Taakile Tsaadiq Makuriyaa kitaaba isaa bara 1983 Atsee Minilikii fi tokkummaa Itoophiyaa jedhu keessatti waa'ee Gabayyoo yoo kaasu raayyaan Itoophiyaa wal duraa duubaan ol qaqqabee waraan waa eegalameef Jeneraal Albertoon marfii fi qawween lolaa ture. Waraan itti cimnaan boombiin shaarpelii akka dhukaafamuuf ajaje. Kana taasisuun isaa loltoon Itoophiyaa akka sodaatanii deebi'aniif ture. Sababbii dho'iinsa boombii kanaanis loltoon Itoophiyaa hedduutti dhume. Loltoon Itoophiyaa duubattis dheetu gaafa jalqaban Fiixaawaraariin Gabayyoon kallattii Ambaalagee sanaan duraan cabsee waan tureef loltoota isaatiif adda duree ta'uun dura bu'ee loltoota of duubaan hiriirsisee waraanatti lixe. Waraanichis cimaa waan dhufeef loltoota dabalataa karaa bitaatiin Itoophiyaanonni galchuu jalqaban. Jeneraal Albertoonis baataaliyaanonni dabalataa akka ergamanuuf ajaje. Loltoon Iteegee Xaayituun marfoota Hankis jedhaman 6 erguun hamma ta'e dhukaasanis loltoonni Xaaliyaanii irratti garuu hubaatii geggeessuu hin dandeenye. Marree uffata diimaa uffatee kan ture Fiixaawaraari Gabayyoon aaree loltootatti fuula isaa garagalfate. Fiixaawaraari Gabayyoon haala akkamiin akka du'e namni lubbuun shawaatti deebi'ee seenaa koo haa himu jedhee waraanichatti lixee lolaa erga ture booda rukutamee karaa Kidaana Mirat fuulduratti kufe. Loltoonni Itoophiyaa dhukaasa marfoota Xaaliyaanii rukutamanii yoo kufanis kaanis yoo dheetan Gabayyoon aaree sodaattotaa akkamitti dheettuu akkamitti akkan du'e qeetti gaafa deebitan dhugaa ba'a jedhee fardasaa yaabbatee marfii laboof jidduu seene. Kutannoo isaas loltoonni Itoophiyaa arganii duuka ka'uun loltoota Xaaliyaanii fi baandota marfii Itoophiyaanotaatti dhukaasan kaan ajjeesanii kaan booji'anii of harka galchatan. Bakka Xaaliyaaniin Ambaalageetti dhokatanii diigee injifannoon kan goolabe waraana dirree Maqalee irratti hirmaatee harka kan mada'ee fi waraana guddicha Adawaa irrattis qooda isaa baachuun aarsaa bilisummaa biyya isaatiif kaffaluun lubbuu isaa nama dabarteeti. Kunis onnattummaan macha'ee farda isaarra utaalee morma loltuu Xaaliyaanii tokkotti rarra'ee erga hudhee ajjeesee duuba Fiixaawaraari Gabayyoon wareegame. Fiixaawaraariin gootota Adawaa irratti Xaaliyaaniin faccisan keessaa hangafa ture. Adawaan Oromoo biratti hiika akkamii qaba warreen jedhaniifis taanaan Oromoon waraana Adawaa irratti hirmaataa fi hoogganas akka ture seenaa Gabayyoo Gurmuu ragaadha. Seenaa biyyattii kan baroota durii keessatti akka Adawaan Oromoofis ta'ee Itoophiyaanotaaf beekamtii ija addunyaa biratti gonfachiise hin jiru ture. Hamilee bittootaa kan gaccabsee mataa gurraachotaa gita bittaa jala jiran ol qabanii akka deeman kan taasise Afrikaanota cunqursaa jala jiraniif keessattuu bakkalcha barii ture jechuun ni danda'ama. Adawaa irratti loltoota Xaaliyaanii fi Itoophiyaa jidduutti waraanni muudatee Ambaalagee irratti ture. Sadaasa 29 bara 1888 da'annaa toora saniis dursee kan qabate raayyaa Xaaliyaaniin kan hoogganu Kumalaa Toozelee ture. Loltoonni Toozelee marfii dhukaasaa Itoophiyaanotatti tuffiin itti qoosaa aarsaa turan. Gara Itoophiyaan hoogganaa olaanaa raayyaa kan ture Raas Mokonnan Xaaliyaaniin da'annoo qabatte akka nagaan gadhiistu mari'ataa ture. Haa ta'u malee addicha hoogganaa kan ture Fiixaawaraari Gabayyoon garuu
dhukkubbii isaa ciniinnatee danda'uun gaangee isaa yaabbatee sakkasaa ulee qabatee loltoota Itoophiyaa jabaadhaa kan rasaasa fixattan goraadeen yookaan eboon haleelaa jedhee jajjabeessuun dursa biyyaaf kennuun onnee guutuu gara Ambaalageetti onnataa bayee raayyaa xaaliyaanii barbadeesse. Toozeleen Itoophiyaanota ija tuffiin ilaalaa turus dubbichi akka inni yaadee tuffatu hin taane. Gootichi Adawaa fiixa waraarii Gabayyoon hooggantoota xaaliyaanii dirree waraanichaa irratti fiixan keessaa Toozeleen isa tokko ture. Fiixa waraarii Gabayyoon dirree waraana Ambaalageetti gaafa ergamu loltoota Raas Mokonnan akka hordofuu fi deeggaru qofa ture. Haa ta'uutii adda durummaan waraanicha hoogganuun Itoophiyaa injifannoo kan gonfachisiisee fi gurraachotaaf faajii mo'ichaa ta'ee kan argame isa ture. Haalli teessuma lafa Ambaalagee gaarreen waan ta'eef Itoophiyaanota haala teessuma biyya isaanii beekaniif meeshaa waraanaa ammayyaa fi leenjii loltummaa ga'aa dhabaniif hunda isaaniif salphaa ture. Diina isaaniitiif garuu ni ulfaata. Xaaliyaanonni dhukaasa marfii fiixa waraarii Gabayyootiin mada'anii yaa miila keenyaa nu baasi jechuun baqa jalqaban. Gareen fiixa waraarii kaan dhakaa gaara loltoota xaaliyaaniitti yoo fonqolchan hoogganaan isaanii Toozeleen otoo hin hafin dhagicha gaara irraa ka'een osoo dheetuun ajjeefameera. Gochaan fiixa waraarii Gabayyoo kunis xaaliyaanota mataa lafa laalchisee gurraacha adii injifachuu akka danda'u dhugaa ba'e. Afrikaanotaafuu dubbicha akeekaa fi dhaamsa guddaa qaba ture. Fiixa waraarii Gabayyoon gurmuu osoo hin caalamin caaluu, osoo rukutamin rukutuu fi osoo diinni hin qophaa'in daaraa gochuun beekama ture. Dirree waraana Adawaa irrattis injifannoo boonsaa argameef faaya kan ta'e fiixa waraarii Gabayyoo gurmuuti. Adawaa irratti hooggantoonni raayyaa waraana Itoophiyaa bakka bu'anii nutuqaan ofittummaan biyya weerarte dursanii rukutuuf eenyumtuu qophaa'aa hin turre jedhama. Fiixa waraariin garuu karaa cabee haa cabuu, duuti garboomuu fi wareeramuu caalu hin jiru jechuun diina irratti dursee haleellaa goota bane ta'uu seenaan ni dubbata. Egaa kabajamtoota daawwattoota qophii gola seenaa. Qophii gola seenaa keenya guyyaa har'aatiin immoo seenaa Gabayyoo gurmuurraa waan hedduu akkasiin barattan egaa quba qabna. Qophicha qopheessee aga xumuraatti isin waliin kan ture Anna Boonsaa Bazzaabbiitii. Torbee immoo qophii biraatiin hamma walta deebinutti nagaan naaf turaa isiniin jedha.